irmattuu yoo rakkoo koo sagalee sabaati. Hawaasa Oromoo Ameerika kaaba Teeksaas magaalota akka Daalaasii Fort Worth dabalatee dheedoo sun kee qubatan jubaaf eegalee miidiyaa guddaa Oromoo OMN irraa marii hawaasa bal'aa hirmaachisu godhuuf jiru waan taateef guyyaa kan nurra nooliina jechuu jirtu horiin qindeessuun yoom sadaa sadu guyyaa gaaf 24/2024 guyyaa keessa tuubiyaa birraa kaase jedhaan iddoo yookaan gaaddisi qora Fort Worth DFW Hayat Palace Hotel Profeesar Mahammad Abba Jabaal Xaayiroo Dr. Gizaachoo Teessoo Dr. Warqinee Torbaan Addeemsiraaf Daayirektar Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork Abdigenee Guutamaa dabalate namoota hedduun dursan achitti argam odeeffannoo dabalataaf +1 469 44 69 44 77 birraan nuu bilbiltanii haaloo nuun jechuu dandeenya. Nageenya hadursuu kabajamtoota raawwattoota OMN oduu guyyaa kanaaf qopheeffannee sirriitti maaluu kan sirriitti waan siraa sabaati. Ajjechaan suukaneessaa fi miidhaan ijibbaachisaan godina Salaalee aanaadhaarraa keessatti humna finxaaleessa faannootiin uummata nagaa irratti raawwatamaa jiru yakka waraanaa ta'uu ragaalee mul'isan. Humna finxaaleessi faannoo mootummaa federaalaatiin hidhachiifame aanaadhaarraa bulchiinsa mootummaa naannoo Amaaraati jechuun waggoota sadii oliin waraana uummata aanichaa irratti banee yakkoota gurguddaa raawwateeti jira. Ragaaleen OMN aanichaa argate akka mul'isutti uummanni nagaa dararamaa fi ibidda waraanaa jidduutti gubataa jiraachuu isaa mul'isa. Namoonni hedduun aanichatti humna finxaaleessa faannoo kanaan ajjechaan akka ciibsanii qaluu rasaasan ajjeesuu jumlaan awwaaluu raawwatamuu isaa deemaniiti jiru. Suuraawwanii fi viidiyoowwan dararama uummata aanaadhaarraa mul'isan marsaa hawaasummaa irratti qoodamaati jiru. Akka ragaaleen marsaa hawaasummaa irratti qoodamaa jiru mul'isanitti uummanni aanaadhaarraa hammeenya danga namoomaa darbee keessa jira. Gandoota aanichaa gara caalu keessatti ajjechaan suukaneessaan raawwatamuun qe'een hedduun oneeti jira. Uummanni qe'eessaa irraa buqqee gammoojjii laga jamaa dabalatee holqaa fi bosona keessa deeffatee jiraachuu isaa maddeen himaniiti jira. Uummanni aanaadhaarraa waraana gosa sadii keessa jiru kan jedhan maddeen waraana mootummaa humna finxaaleessa faannoo fi waraana bilisummaa Oromoo jidduutti dhumaa jira jechuun himaniiti jira. Dhimma kanarratti gaafatamaa biiroo kominikeeshinii Oromiyaa obbo Hayiluu Addunyaa dubbifnee aleellaan kan raawwatamaa jiru finxaaliyyii afaan Oromoo dubbatanii fi afaan Amaaraa dubbataniin ta'uu himanii mootummaan nageenya uummatichaa bakkatti deebisuu humna nageenyaa bobbaasuu himaniiti jiru. Garuu uummanni irra deddeebiin himataa kan jiru uummata fixaa kan jiru waraana mootummaa fi humna finxaaleessa faannoo ta'uu isaati. Gidiraa fi dararaa uummata Salaalee irratti raawwatamaa jiru birmannaan qaama hundaa barbaachisaa ta'uu fayyadamtoonni miidiyaa hawaasaa ibsan. Ajjechaawwan suukaneessan buqqaatiin uummataa daa'immanii fi dubartoota waraana faannoo baqatanii bosonaa fi holqa keessatti dhokatan viidiyoo fi suuraalee mul'isan miidiyaa hawaasaa irratti qoodamuu hordofee fayyadamtoonni miidiyaa hawaasaa wanti uummata Salaalee irratti raawwatamaa jiru yakka waraanaatii olii jedhan. Uummanni Salaalee aanaadhaarraa waraana gosa garaagaraa jidduutti dhumaa jiraachuu isaanii ilaalchisuun namoonni garaagaraa mufii isaanii fuula miidiyaa hawaasaa irratti barreessaatii jiru. Tibbanaa gara Salaalee aanaadhaarraa raayi malee kan deebi'e injiinar Daani'eel Gammadaa kan maqaa karaa deemaa jedhamuun beekamu yaada fuula miidiyaa hawaasaa dhuunfaa isaa irratti barreesseen biyyi abboonni keenya itti salphatan Oromiyaa keessaa kan akka Salaalee hin jiru jedhe. Salaaleetti namni ciibsamee gorraa'amee ajjeefamee reeffi isaa ibiddatti darbamee qottoon mormi isaa irraa muramee awwaalcha dhabee dubartoota maanguddootaa fi daa'imman qeerraa buqqanii holqaa fi gammoojjii keessatti dhumaa jiru jechuun barreessiti jira. Rakkoon uummanni Salaalee arge rakkoo addunyaa kanarra jirtu oli jechuun guddina rakkoo uummatichaa sibsiiti jira. Odumaa walqabateen gartuu lolaantummaa saba tokkoo deebisuu qabsaa ofaannoon ajjechaawwan jumlaa fi yakka waraanaa keessatti hammataman hedduu raawwachuun lubbuu namoota hedduu gaagawuu isaa ragaaleen OMN walitti qabeeni mul'isa. Bara 2020 keessa ministeera dhimma alaa duraanii Itoophiyaa obbo Dammaqaa Mokonnoon dhalattoonni Amaaraa bakka jiranitti hidhachuun nageenya isaanii eeguu qabu jechuu isaatii fi waraana Tigraay hordofee hidhannoo mootummaa federaalaa faannoo hidhachiisee hordofee dhumaatiin daangaa hin qabne qulqulloota irratti raawwatameeti jira. Humni faannoo hidhannoo argatetti fayyadamuun Oromiyaa godina Wallagga lixaa Horroo Guduruu Wallaggaa Shawaa Kaabaan Shawaa Baham Shawaa lixaa fi Walloo akkasumas Beenishaangul Gumuz keessatti ajjechaawwan suukaneessaa namoota nagaa irratti raawwataa tureeti jira. Ajjechaawwan jibbaa sabummaa fi eenyummaa irratti xiyyeeffate akkasumas jumlaan qulqulleessuu garee deeggarsa mootummaa bilisqinnaatiin hidhate kanaan bakkeewwan hedduutti raawwateeti jira. Gareen kun Walloo Shawaa Roobititti miidhamtoota ambulaansii keessaa buusuun haala suukaneessaa yoo fixu achuma Walloo Caffaa Roobititti namoota nagaa konkolaataa keessaa buusuun jumlaan fixeeti jira. Barsiisota hojiif gara Walloo imalan daandii irratti
irratti konkolaataa keessaa buusuun rashaneeti jira. Lixa Oromiyaatti namoota nagaa ajjeesuun morma muree mukatti fannisetti sirbeeti jira. Shawaa Kaabaa Salaalee Aanaa dharraatti ammoo akka hoolaatti ciibsee nama qaleeti jira. Barsiisonni mindaa gadi aanaa argannuun jireenya keenya geggeeffachuu hin dandeenye kanuma irraanoo mindaan fedha keenyaan ala nurraa citaa jira jedhan. Barsiisaan godina Harargee Bahaa Aanaa Haramiyaa barsiisu tokko akka jedhetti waggaa waggaan barsiisaan mindaa isaa irraa nyaata barataaf kutuu qaba jechuun dirqisiisuu hima. Qarshiin mindaa barsaa tokko irraa citu kun ka'umsi isaa birrii 1,000 irraa eegaluun hanga mindaa guutuuti jedheeti jira. Mindaa kana hin kutu yoo jettee qabata siyaasaatiin maqaa nu xureessuun mana hidhaatti nu darbuu jedhu barsiisonni OMNiif yaada isaanii qoodan. Bara darbees akkasuma bara kanas kutaa jechuun dorsuu eegalanii jiru kan jedhan barsiisonni yoo mindaa kutuu baattan adabbiidhaan jijjiiramtanii fagoo deemtu nuun jechuutti jiru jedhaniiti jiru. Mindaan keenya akka cituu mallatteessinus mallatteessuu baannus dirqama kan jedhan sarbamni mirgaa barsiisaa raga'aa jiru daangaa akka hin qabne maniiti jiru. Bara 2011 akka lakkoofsa Itoophiyaatti godina Harargee Bahaa Aanaa Haramiyaatti konkolaataa waajjiraa binne jechuun mindaa barsaa 50,000 muruun birrii 2,400,000 walitti kan qaban yoo ta'u hanga har'aatti konkolaataan bitamees hin jiru. Birriin sunis bakka geeffame akka hin beekamne maniiti jiru. Komishiniin marii biyyaalessaa Itoophiyaa gabaasa raawwii hojii baatii sadii kaleessaa mana maree bakka boota uummataaf dhiyeesse. Gabaasa isaa kanaan ammatti naannolee sagalii fi bulchiinsa magaalaa lama keessatti hojii ajandaa marii biyyaalessaa walitti qabu raawwachuu ibseeti jira. Komishinarri komishinichaa Piroofeesar Masiinaa Raayyaa gabaasa raawwii hojii komishinichaa kan baatii sadii dhiyeesse keessatti kan naannoo Oromiyaa 1998 xumurame waan jiruuf kan hafee 7 keessatti akka xumuran himaniiti jiru. Naannoo Amaaraa fi Tigraay keessatti mootummaan haala mijjeessuudhaan akka itti gaafatamummaa isaa bahu ibsanii hidhattoonni gara marii nagaatti akka dhufan yaaliin qaamolee alaa hirmaachise taasifamaa jiraachuus ibsaniiti jiru. Yeroo hojii komishinichaa kan waggaa 3 kennamee fi ture xumuramuuf baatii 3 qofatu hafe. Yeroo hojii komishinichaa dheeressuun hojii mana maree bakka bu'oota uummataa akka ta'es ibsaniiti jiru. Paartileen walabummaa komishinichaa irratti shakkii qabna jedhan marii biyyaalessaa komishinichaa keessaa bahuun isaanii ni yaadatama. Oduu maddeen alaa irraa arganneen Raashiyaan yaada mootummoota gamtoomanii wal waraansa Suudaan keessatti taasifamaa jiru waliigaltee dhukaasa dhaabuutiin xumuruudhaaf dhiyaatee mormitee jedhame. Yaadni wal waraansicha dhaabuu fi sochii gargaarsa namoomaa mijjeessu kun kan dhaabbata mootummoota gamtoomaniin dhiyaate mootummaa Biriteenii fi mootummaa Seeraa Liyooniin yommuu ta'u mana maree nageenyaa mootummoota gamtoomaniitti mirga sagaleedhaan sagalee fudhatama dhabsiisuu kan qabdu Raashiyaan mormitee jirti jedhameeti jira. Dhimma Suudaan irratti itti gaafatamummaa kan qabu Suudaan qofa jechuun yaada dhiyaate kana kufaa taasifteeti jirti. Raashiyaa kan taate Chaayinaan yaada dhukaasa dhaabuu kana kan deeggarte yommuu ta'u dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti ambaasaaddara mootummaa USA kan taate Liindaa Toomaas Griinfiild ejjennoo Raashiyaa kana qeequun yaada lubbuu lammiilee nagaa baraaruuf dhiyaate mormuun waan rifachiisaadha jedhaniiti jiru. Akkasumas ministeerri dhimma alaa Biriteen Deevid Laamii biyya tokkotu karaa mana maree nageenyaa isaan sagalee tokkoon dubbate dura dhaabbate jedhanii diina nageenyaati jechuun Raashiyaa qeeqaniiti jiru. Raashiyaan immoo manni maree nageenyaa mootummoota gamtoomanii fuula lama qabeessaadha jechuun ibsanii manni marichaa sarbamiinsa mirga namoomaa irratti Gaazaa keessatti raawwatamaa jiru dhaabsuu dadhabuu isaatiif qeeqaniiti jiru. Biyya Suudaanitti bakka bu'aa addaa mootummaa USA kan ta'an Toomaas Periiloo wiixata dheengaddaa yommuu daawwannaa isaanii jalqabaa Suudaanitti taasisan waraansi badii hamaa uumaa jiru akka dhaabbatu waamicha taasisaniiti jiru. Rooyters akka gabaasetti Toomaas Periiloo magaalaa Poort Suudaan keessatti hoogganaa waraanaa Suudaan Abdul Fattah Al-Burhaanii wajjin wal arguun mari'atanii jiraachuun isaanii ibsameeti jira. Tolee kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii oduun ijoo guyyaa kanaaf qabanne kana fakkaataa bal'ina isaa oduu galgalaatiin walitti deebina. Qophiilee Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii ammaa magadhiis hordofu YouTube chaanalii OMN subscribe godha akkasumas immoo dhuma ji'a kanaa irratti sirna galii walitti qabu Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii karaa marsaa hawaasummaatiin adeemsu irratti uummanni Oromoo biyya keessaa fi biyya alaa akka hirmaatu waamicha isiniif taasifna galatuma.